Umma amshir amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddise gabbayee na jalaa bade harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeennallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa tenna amshir rabbiin achi isa keessa rabbiin achi isa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله gaafadhe. وبركاته. وعليكم السلام وعليكم ورحمة الله السلام ورحمة وبركاته. الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu malee awwalan. Yaa آمين Rabbi آمين mala kana آمين tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu male. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malee nun baasu yaa Rabbi ati nuu male. آمين آمين. اللهم سهل الأمور يا مسهل. يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا. يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi. Rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 ummaa amshir amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddise gabbayee na jalaa bade harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeennallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa tenna amshir rabbiin achi isa keessa rabbiin achi isa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله gaafadhe. وبركاته. وعليكم السلام وعليكم ورحمة الله السلام ورحمة الله وبركاته. وبركاته. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu malee awwalan. Yaa آمين Rabbi mala آمين kana آمين tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu male. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malee nun baasu yaa Rabbi ati nuu male. آمين آمين. اللهم سهل الأمور يا مسهل. يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا. يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi. Rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 umma amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddise gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله وبركاته. gaafadhe. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi mala amiin kana amiin tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee keenna malli nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin. اللهم سهل الأمور يا مسهل. يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا. يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifte malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan addaa kanaani kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 ummaa amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddise gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله وبركاته. gaafadhe. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi amiin mala kana amiin tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee keenna malli nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin. اللهم سهل الأمور يا مسهل. يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا. يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifte malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan addaa kanaani kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 umma amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddisee gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. Salaamu Maqaa alaikum rabbiitiin warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Jazakum Allahu khairan. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi mala amiin kana amiin tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malli nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin اللهم سهل الأمور يا مسهل يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi rabbiin du'aa nu haa awwaatu imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 ummaa amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddisee gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheek Riyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. Salaamu Maqaa alaikum rabbiitiin warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Jazakum Allahu khairan. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akka jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi mala amiin kana amiin tu mala namaa mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malli nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin اللهم سهل الأمور يا مسهل يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا يا رب Amiin inshallah. waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisi rabbiin du'aa nu haa awwaatu imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 umma amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan duddabaadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddisee gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheekriyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akki jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi mala amiin kana amiin tu mala nama mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malle nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin. اللهم سهل الأمور يا مسهل يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا يا رب. Amiin inshallah. Waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisii rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 umma amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan duddabaadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddisee gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achii naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achiisa keessa rabbiin achiisa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah. Amshir isin yaadina amshir rabbuma jira inshallah ummaa. Please warri Isa argitan harmee share keenya share hin godhaa boo'inaa Oromoo inshallah. jira waan ta'eef hin boo'inaa. Baabaa Sheekriyaad baga nagaan dhuftani. Ani isiniif rabbiin malee homaan qabu akka achii naa baaftan hadhaa boru keessatti amaanaa isinitti haa ta'u jedha. Amaanaa rabbii akka isinitti ta'ee isin achii naa baaftan mucaa kiyya isiniin jedha. السلام Maqaa عليكم rabbiitiin ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. جزاكم الله خيرا. Wannummaan dubbannullee nu dhibe akki jennullee nama dhibe. Yaa Rabbi sitti iyyanne mala nu harkaa bade kanaati mala nuu mali awwalan. Yaa Amiin Rabbi mala amiin kana amiin tu mala nama mala Rabbi kiyya mala nuu mali. Yoo ati malte malee mala kan kee malee kenna malle nun baasu yaa Rabbi ati nuu mali. amiin amiin. اللهم سهل الأمور يا مسهل يا رب لا سهل إلا ما جعلته سهلا يا رب. Amiin inshallah. Waan ati laaffifteen malee homaa laafuu hin dandeenye ati nuu laaffisii rabbiin du'aa nu haa awwaatu. Imimmaan haadha teennaa ta'an caalaa nu dadhabsiisaara. Amma ammoo sagantaan hadhaa kanaan kalima galgala Malee homaan qabu ijoollee Oromoo akka gootan godhaa achii naa baasaa isiniin jedha. Amshir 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 umma amshir. Amshir rabbuma jira inshallah amshir. Qoraan dugda baadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama saddeetii isaan wali guddisee gabbayee na jalaa badee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achi isa baasee hin danda'uuf isini iyyadhe amaanaa isinitti haa ta'u akka achi naa baaftan isiniin jedha. Inshallah amshir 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 ummaa teenya amshir rabbiin achi isa keessa rabbiin achi isa haa baasu inshallah rabbiin baa inshallah amshir isin yaadina.